taane haa falmannu haala Oromoon irra keessa jirtu kana gootuuwwan Oromoo kanneen karaa kanarratti wareegan hundi akka hidhamoo galtu akka jennaal Taaddasaa Birruu silaa du'arraa ka'anii nu harkanii maaluma nuun jedhan maa akkamin nu laalan nama ammallee gabrummaa keessa jirutti nu harkan jechuudha. Gabrummaa nuti hin beeyne namni Oromoo waraan tan kan beekuuf ni sirba kan beeynes ni sirba jechuudha. Bineensummaa jee sirba jechuudha. Dimokiraatiin bal'atta jira. Dimokiraatiin jechuudha yoo ilmi Oromoo tokko yuunivarsiitii keessaa dubbiin galuuf diddee quba baase siyaasaan akka malee deemtu tuni jee yoo gaafate guuta hidhatte barse jechuudha. Mee laala. Dirmadhaayaa ilmaan Oromoo Oromiyaan gurguramaati jirti. Ka dubbiin tun seentee min jirtu namni kun ka tanan beeyne ni jira. Oromiyaan biyya abbaa hin qabne ka godhe eenyu ummata Oromooti nuyi ka godhe. Oromoon yeroo dheertu jaarmaa cimaa tokko dhabuutu hiree hamtuu tana Oromiyaan akka mudattu godhe. Booda maqaan Oromiyaa kun dhabamee irraanfatamee hafuu danda'a. Haalli kun yoo itti fufe yoo arraan tana gideen akka buubaattan maqaan kunuun ni bada. Maqaan dhiiga dhiiraa meeqaatamiin kafalamee dhufe kun ni bada. Maqaan meeqaatam kan awwaalaa bahee wayyaaniin awwaaluudhaaf ammaan tana. Halkanii fi guyyaa saaqattee itti gurguraa jirti itti fayyadamaa jirti. Kanaas wanni fide uummata Oromoodhaa ka abbaa Oromiyaa ta'uu isaa falmachuu dide. Santu tana fide. Xumura irratti wanni niin ilmaan Oromootiif dhaamu. Kan si arraan tana biyya Arabaa keessatti deemaa jiru kun uummanni Oromoo akka fakkii fudhatee fakkiitti fudhatee keessaa fi alatti yaada kana wal hubachiisanii wal fudhachiisanii gabroonfataa wayyaanee kana. Yeroon isa haasan arra yeroon isa firraa darbanii haqa keenya guututti fudhachuu dandeenyu arra yaa ilmaan Oromoo isin kanattiin isin affeera kanattiin isin yaama kanattiin isin ittiin jechuudha.